Waaqayyo waaqummaa isaa irratti hundaa'eeti kan inni dubbatu. Ameen. Guddummaa isaa irratti Ameen. ofitti amanee dubbata Waaqayyo. Ameen. Kanaaf galgala kana isin biraa warri galgalas ta'ee, warri immoo akka koo guyyaa isin biraa guyyaa ta'ee, Waaqayyo dhimma keetti bu'ee darba. Ameen. Maarraa. Haalelluuyaa. Gaaffiin Ameen. kee deebii ni argata. Waaqayyo furmaataaf gara keen dhufa galgala kana yeroo kana kaasee. Ameen. Waaqayyo mooraalii namaa kakaasuuf yookiis nama ho'isuuf miti kan inni dubbatu. Ameen. Waaqayyo kan inni dubbatu jijjiiruudhaaf dubbata. Haalelluuyaa. Humna waan qabuuf dubbata. Ameen. Ameen. Dandeettii waan qabuuf dubbata. Ameen. Gochuu waan danda'uuf dubbata Waaqayyo. Ameen. Waaqayyo sirraa sooramuuf yookiis garaaf waaqa garaaf dubbatu miti yookiis waaqa waa faayidaaf dubbatu miti Waaqayyo. Waaqa si jiraachisuuf, waaqa na jiraachisuuf dubbatudha Waaqayyo. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Lubbuu keenyaaf bu'aa buusuuf dubbata Waaqayyo. Ameen. Jireenyatti nu tarkaanfachiisuudhaaf, boqonnaa haaraa, tooppikii haaraatti nu dabarsuuf dubbata Waaqayyo maleetu haala keenya ilaaleetuma Waaqayyo akkasumatti nu kakaasee nu ho'isee darbuuf miti. Ameen. Galgala kana yeroo kanaa kaasee Waaqayyo gooftaan maccaa dhimma kee isatitti dorgomaa jirtu, isatitti irratti wal'aansoo qabaa jirtu, isati kana akkam goota jettu, isa kana hin dandeessaa, hin argitaa itti Waaqayyo gooftaan maccaa furmaata itti godhaan jedha. Haaleluyyaa. Ameen. Looseeraa laabaadiyaa. Ameen. Danda'aadha Waaqayyo, guddaadha Ameen. Waaqayyo. Ameen. Hin godha Waaqayyotu. Ameen. Nama miti Waaqayyotu godha. Ana miti Waaqayyotu godha. Ameen. Haala kam keessa jiraadhu? Jireenya sitti hin tolle, jireenya sitti tole keessa haa ta'u. Gammachuun kan guute, gaddaan kan guutes haa ta'u. Waaqayyo gooftaan maccaa karaa keen dhufa. Ameen. Gara mana keen dhufa, gara gaa'ila kee, gara jireenya keen dhufa, gara gaaffii keen dhufa Waaqayyo. Ameen. Kutaa macaafa qulqulluu keessaa bakka tokko dubbiseetun Waaqayyoon irratti galateeffadheen sagalee isaa amma hafuurri qulqulluu laphee korra kaa'e, ergaa inni laphee korra kaa'e wal wajjin hin hirmaanna. Seera uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa tokkorraa kaaseen sagalee Waaqayyoo dubbisa. Ergaan hafuurri qulqulluu yeroo kana laphee korra kaa'e isa kana. Akkas jedha lakkoofsa tokkorraa, seera uumamaa boqonnaa 26 tokkorraa. Beela isa bara Abrahaam biyyichatti bu'e malee beelli ammas biyyichatti bu'ee ture. Yisihaaq gara mandara Geeraar dhufee Abimelek mootii Filisxiyaa bira dhaqe. Waaqayyo yommus Yisihaaqitti mul'atee, Biyya ani sitti himu keessa taa'i malee biyya Gibxiitti gadi hin bu'in. Biyya kanatti galaa ta'ii jiraadhu, ani si wajjin nan ta'a. Sin eebbisa. Anoo biyya kana hundumaa siif sanyii keef nan kenna. Waanaan kakuudhaan Abrahaamiif abbaa keef dhaabe nan jabeessaa jedha. Haaleluyyaa. Ameen. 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 Kutaa kana keessatti ergaa baay'ee laphee koo tuqetu jira. Innis maali? Waaqayyoon dhaga'uu kan jedhudha. Waaqayyoon dhaga'uu. Waaqayyoon dhaga'uu keessaa ulfinatu jira. Waaqayyoon dhaga'uu keessa eebbatu jira. Haaleluyyaa. Ameen. Mee Waaqayyo akka nutti dubbatu Waaqayyoon hin kadhanna. Yaa Waaqayyo, si galateeffanna, si jajanna, galanni ulfinni oqobaan bara baraan teessoo kee irratti siif haa ta'u. Ameen. Ati Waaqayyodha, Waaqa dubbattee ijaaruu dandeessu, dubbattee fayyisuu dandeessu, dubbattee dubbii kee kan fakkaattu, dubbattee amma dubbii kee kan geessu, dubbattee immoo dubbiin kan sirraa bareedu. Abbaa keenya, galanniif ulfinni oqobaan bara baraan siif haa ta'u. Ameen. Yeroo kana haala garaa garaa keessatti bahaa, kibbaa, dhihaa, kaabaa walitti nu qabdee kallattii tokkon nu fiddee sagalee kee nutti dubbachuu jaallatteetta. Nu barsiisuu jaallatteetta. Yaa Waaqayyo gooftaa koo, sagalee kee gidduu keenya kanatti nu barsiisuu jaallatte kanaan kan dhukkubsate dhukkuba isaatii, kan gaaffii qabu gaaffii isaatii, kan rakkina keessa jiru rakkina isaatii maqaa gooftaa Yesuusin ittiin qullaa'uu, ittiin fayyuu haa jalqabu. Ameen. Sagaleen kee fayyisuun beekama. Sagaleen kee du'aa jiraataa godha. Sagaleen kee waan hin jirre jiraachisa. Sagaleen kee waan hundumaa guutuu godha. Sagaleen kee humna hojjetu of keessaa qaba. Sagaleen kee billaa garamaarra caalaa qara qaba. Sagaleen kee iddoo muruu barbaade. Ameen. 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 Maqaa Gooftaa Yesuusin amma kana gaaffii garaa garaa qabatanii, dhukkuba garaa garaa qabatanii toora kanarra kan jiran, sagalee kee galgala kana dubbachaa jirtuun, yeroo kana dubbachaa jirtuun, maqaa Yesuusin fayyinni nuuf haa ta'u. Ameen. Geeddaramuun nuuf haa ta'u. Jijjiiramni nuuf haa ta'u. Ameen. Maqaa Gooftaa koo Yesuusin, yaa Waaqayyo, boo'aa kan dhufan, gaddaa kan dhufan, watwaataa kan dhufan, rakkina keessa kan jiran, jireenyi kan itti hammaate, yaa Waaqayyo, guyyaan kan itti dukkanaa'e, ba'aan kan itti hammaate, maqaa Gooftaa Yesuusin nan jedha, ammaa kaasanii gara boqonnaatti kan tarkaanfatanii haa ta'anii. Ameen. Sagalee kee keessaan darbiiti. Mana gaddi jiru, mana boo'ichi jiru, mana yaaddoon jiru seeniiti. Maqaa Yesuusin haala geeddaruun jaalala kee haa ta'u. Ameen. Yoseeba laba baba baba yaa. Maqaa Ameen. Gooftaa Yesuusin kan geeddaramani haa ta'ani amma. Ameen. Maqaa Yesuusin fayyinni dhugaan si biraa haa ta'u. Ameen. Majado soko broda Yoseeba bara. traba laba diyaa. Majata tota kabara se kabara shuto ko. Haleluuyaa. Ameen. Yeroon kun kan keeti. Ameen. Yeroon kun kan keeti. Keessummaan kabajaa keenya sidha. Ameen. Ba da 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 ba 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 jeta koso ko barata Dhaloota kamarata. boo'aa jirantu jiru. Dhaloota gaaffii qaban jiru. Ajato soko Dhaloota aadaa bara qummuudhaa jiraatan, qummuudhaa jiraatantu jiru. Maqaa Gooftaa Yesuusiin qaqqabadhu, galgala kana harki kee bira haa ga'u. Ameen. Majaja da da barato ko baja koso ko ba ya baba. Ameen. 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 Losiga trabahela boba baba ya. Hallelujah. Ameen. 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 Hallelujah. Ameen. Ela, Ameen. ela. Waaqayyo nama tokkoof wanta diigame tokko ijaara. Ameen. Losi trabalavadia. Ameen. Nama jireenya kooti, kan kooti, argadheera, naaf ta'eera jettee wajjin miila fudhachuu jalqabdee, gammachuu ho'aa keessa utuu jirtu si harkaa diigame, akkati eegde ta'uu dide, bitaa sitti galee diigameera jettee abdii kuttee, amma sii achi falan qabu jettee jirtu, Waaqayyo Gooftaan maccaa nan ijaara naan jedha. Ameen. Hallelujah. Ameen. Waaqayyo isa diigame walitti qabee ni ijaara. Ameen. Ela laba laba dono moraba laba dia. Xalayaa Ameen. Waaqayyo barreessu eenyu dura dhaabachuu hin danda'u. Ameen. Ela isa namni barreesse namni dura dhaabachuu danda'a. Isa mootummaan tokko barreesse mootummaan tokko dura dhaabachuu danda'a. Isa hiriyyaan tokko barreesse hiriyyaan biraan dura dhaabachuu danda'a. Isa Waaqayyo barreesse eenyu dura dhaabachuu hin danda'u. Ameen. Bola da se ka ba da do da. Hallelujah. Ameen. Harka waan eeyyaa boorraa galaa baadiyyaa massee. Ameen, Harka Waaqayyoon barraa'e eenyuyyuu dura dhaabachuu hin danda'u. Ameen. Ijaarameera naan jedha Waaqayyo. Ijaaramee Ameen. atillee si'achi diigameera. Abdiin qabu dhumeera jette, Waaqayyo garuu Goota tokko jedhee sekara ijaaruun jalqaba ammaa kaasee naan Ameen. jedha. Ba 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 yaa. Mata toko ba ya boka barata. Ameen. Hallelujah. Ameen. Hallelujah. Yaa Waaqayyo Gooftaa macaa. Afurri ijoollee kee dhiphisu, ijoollee kee hirribaa kaasu, ijoollee kee boqonnaa dhowwu, maqaa Gooftaa Yesuusiin kan rukkutame haa ta'u. Ameen. Qilleensarra kan balali'u, lafarra kan munyuuqu, bifa garaa garaan kan hojjetu, abdii kan kutachiisu, maqaa Yesuusiin depressioniin hafuuraa, maqaa Gooftaa Yesuusiin yaaddessaan hafuuraa, dhiphisaan hafuuraa, kan waraanu, kan nagaa dhowwu, kan boossisu, kan gaddisiisu, maqaa Gooftaa Yesuusiin kan dhahame haa ta'u. Ameen. Raawwatee jireenya obboleettiirraa kan rukkutame haa ta'u. Ameen. Oh, Raavaatiyaa, jireenya itti kan hadheessite ati hafuura dukkanaa nana, maqaa Gooftaa Yesuusiin. Balaaf gochuuf kan deemtu, of ajjeesi kan jettu, joori jaawwari kan jettu, jireenya hin qabdu kan jettu, abdiitti kan dukkaneessite, maqaa Yesuusiin saayitii kanaa kaasee abdii Majata Waaqayyoo soko xaph boko godhee si haa kota marajana maqaa take Yesuusiin billaan Waaqayyoo xaph godhee si haa nyaatu. Ameen. Maqaa Gooftaa Yesuusiin humna argattu, ijoollee Waaqayyoo. Kola radam. Humna argattu, Ameen. ijoollee kakuu irratti. Humna Ameen. argattu maqaa Gooftaa Yesuusiin. Humna argattu maqaa Gooftaa Yesuusiin. Maqaa Yesuus. Ameen. Laavaa toora Ameen. baabaa. Ameen. Maqaa Yesuusiin Ameen. jireenya ishee Ameen. keessa Ameen. eebba isheetti kan Ameen. dukkaneessite, Ameen. jireenya ishee kan dukkaneessite, Ameen. gaa'ela Ameen. isheetti kan dukkaneessite, Ameen. eebba ishee kan qabatte, Ameen. maqaa Gooftaa Yesuusiin Ameen. jireenya kan itti Ameen. hammeessite, maqaa Gooftaa Ameen. Yesuusiin amma kana Ola humna isa rata du'ee du'amoo ka'ee kan rukkutamte ta'e. Ameen. Majela rata taba kama. Hallelujah. Machato soko poko marata taba marata taba. Obboleetti koo, hafuurri Waaqayyoo si bira dhufaara. Harki Ameen. Waaqayyoo si bira ga'aara. Laabaa Ameen. koosee laabaa baabaa. Majara rata kaba rata taba Gadda kee boba keessaa si baasaara. Boojuu Ameen. kee deebisaara. Boorraabaa loodii ammaa. Lorata to kama jata kabara do namarada. Ameen. Waaqayyo Gooftaan macaa hidhaarraa dhaloota hiikaara. Majada soko boko mana na mama. Yola rata tata kiba marada do da mama rada do. Travalabadiamas. Hallelujah. Tata soto kumarada baba. Hallelujah. Maqaa Gooftaa Yesuusiin hiikamuu naa ta'u. Ameen. Maqaa Gooftaa Yesuusiin bilisa ba'uu naa ta'u. Ameen. Maqaa Yesuusiin hidhaa qaalluuti, hidhaa xonqolaati, hidhaa digimtiiti, hidhaa asmaatiif metetiiti. Maqaa Ameen. Yesuusiin hiikamuu naa ta'u amma. Ameen. Maqaa Yesuusiin bilisa ba'uu naa ta'u amma. Ameen. Rada da da baba rada baba rada baba. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Sagalee kee jedhutti dubbadhu. Ameen. Ergaa kee nu biraan ga'i. Ameen. Tajaajila tolaaf amanamaa ilma kee Gooftaa Yesuusiif jedhiitti. Ameen. Ameen. Sagalee Waaqayyoo erga wal wajjin hirmaannee booda, xumura irratti yoo Waaqayyo yeroo nuu kenne Waaqayyoon hin kadhanna. Hafuurri Waaqayyoo gidduu keenya jira. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ilaa, isa hafuurri Waaqayyoo laphee korra kaa'een dubbadha. Isa hafuurri Waaqayyoo natti dubbatu hin dubbadha. Wanta biraa waan hin qabadhee dhufe waan hin dubbadhu hin qabu. Wa'ee Ameerikaa waan isinitti dubbadhu hin qabu. Wa'ee jireenya koo waan isinitti dubbadhu hin qabu. Waan hin isinitti dubbadhu isa hafuurri Waaqayyoo laphee korra kaa'e sagalee Waaqayyoo qofa. Ameen. Namni sagalee Waaqayyoo dhaga'uuf qophoote yoo jiraatte immoo, Waaqayyo har'a dhimma keetti tuun bu'iin si bira hin darbu. Ameen. Seevaatiyaa. Waaqayyotu jedhela, dhimma keetti utuu hin bu'iin Waaqayyo si bira hin darbu jedhe. Ameen. Gaaffii qabda, eeyyeen, rakkina qabda, dhukkuba qabda. Hin amantaa? Waaqayyo Gooftaan macaa galgala kana waa si irraanfachiisa. Ameen. Madaa baattee dhuftee madaa fuutee hin deebitu. Quuqamaa Ameen. dhuftee, qummuudaa dhuftee, boo'aa dhuftee, guungumaa dhuftee guungumaan deebitu. Waaqayyo Gooftaan macaa kolfaan mana kee hin guuta, gammachuudhaan mana kee hin guuta. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Kutaan dubbise Seera Uumamaa boqonnaa 26 lakkoofsa 1 kaasee kan jirudha. Lakkoofsa 1 kaasee amma 32tti kan jiru. Amma hafuurri Waaqayyoo na gargaare kan hin dubbadhu, kutaa biraa hin dhaqu. Kutaa kana keessaa garuu Waaqayyo Gooftaan macaa waan na barsiise hin dubbadha. Mata duree akkas jedhu irratti hin dubbadha. Waaqayyoon dhaga'i, hin milkoofta. Ameen. Ameen, ameen. Ameen. Maalin jedhe? Waaqayyoon dhaga'iiti hin milkoofta. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Milkaa'insi harka Waaqayyoo keessa jira. Qarshii guddaa qabaachuun milkaa'ina miti. Beekumsa ga'aa qabaachuun milkaa'ina miti. Aangoo qabaachuun milkaa'ina miti. Milkaa'inni inni guddaan Waaqayyoon dhaga'uu keessa jira. Waaqayyoon Ameen. qabaachuudha. Namni Ameen. Waaqayyoon qabaate, namni Waaqayyoon dhaga'ee haala kam keessattuu milkaa'aadha. Ameen. Lafa mijatetti qofa miti. Lafa guutetti qofa miti. Lafa waan hundumtuu afaaniif funyaan ta'etti miti. Namni Waaqayyoon qabuu fi namni Waaqayyoon dhaga'u lafa dukkanaa'aa keessatti milkaa'aadha inni. Ameen. Lafa onaa keessatti milkaa'aadha inni. Kutaa kana keessatti Waaqayyo Gooftaan macaa yeroo inni Isiyaaqitti dubbatu argina. Isiyaaq immoo iyyuu mucaa kakuudhaan Waaqayyo Gooftaan Abrahaamiif kenne, Saaraaf kenne. Abrahaamiif Saaraa gidduutti dhalate kakuu Waaqayyoon. Bara baay'ee Waaqayyo dubbateetu, yeroo baay'ee Waaqayyo dubbatee, erga eeganii eeganii, erga abdii kutataniitu lafa abdiin dhumetti. Dhalateetu Waaqayyo gooftaan maccaa mucaa kana kenneef. Yisihaaq jechuun immoo kolfa jechuudha macaafni, kolfa jechuudha. Seera Uumamaa boqonnaa 22 irraa 21 irraa kaaftanii dubbifachuu dandeessu. Waaqayyo gooftaan maccaa lafti hammam yoo dheerate, waggaan hammam yoo darbee, jiini hammam yoo darbee, kakuu isaa hin yaadata. Ameen. Waaqayyo Ameen. Waaqa kakuu irraanfatu miti. Ameen. Waaqayyo dubbate jechuun bubbule malee hafe jechuu miti. Hin ture, yeroo lakkaawwate, bara lakkaawwate malee hin hafe miti. Tarii Waaqayyo irraa sagalee dhageessee, Waaqayyo irraa ergaa fudhattee, Waaqayyo akkasiin jedhee waa sitti himee ija isaa kan hin agarre, Waaqayyo yoo hin sobe moo maali jechaa kan jirtu, mee saayitii kana hafuurri Waaqayyo ergaa sii qaba. Dubbiin koo hin hafne siin jedha Waaqayyo. Ani dubbadhe jechuun ta'e jechuudha Waaqayyo. Ameen. Seera Uumamaa boqonnaa 12 keessa gaafa dhaqxanii ilaaltanii, Waaqayyo Abrahaamin waame. Biyya kee keessaa, lammii kee keessaa naaf ba'i jedheetu waamicha Waaqayyo Abrahaamiif godhe argina. Achi darbee lakkoofsa 10 irratti Abrahaam biyya jiru keessatti beelli dhalate. Beelli guddaan tokko gaafa ta'u, beela sana Abrahaam gara biyya Gibxiitti gadi bu'eetu dandamate. Beela sana gara biyya Gibxiitti gadi bu'eetu dabarfate. Wa'ee isa kanaa dubbachuu barbaadee miti. Ergaa koo wajjin kan wal fakkaatutu jira. Asittis beelli inni akka bara Abrahaam sun bara mucaasaa, bara ilmasaa, bara Yisihaaqittis, Yisihaaq utuu biyya Geeraa keessa jiraatuuti beelli itti dhufe ammas. Isa kaleessa turetu ammas isa mudate. Isa abbaasaa mudate. Isa kaleessa abbaasaa rakkisetu har'as darbee dhufee dura isaa dhaabate. Gaafa dura isaa dhaabatu akkuma abbaan isaa godhe kana maal gochuu barbaade? Yisihaaqis gara biyya Gibxiitti gadi bu'ee beela kana dabarsuu barbaade. Waaqayyo garuu karaa biraa qaba isaaf. Karaan isa tokko oolche isa tokko oolchuu dhiisuu danda'a. Karaa abaluu dabarse abaluu dabarsuu dhiisuu danda'a. Karaa abaluu gargaare abaluu gargaaruu dhiisuu danda'a. Waaqayyo nama kamiifuu karaa mataa isaa qaba. Haleluuyaa. Yaada mataa isaa qaba Waaqayyo. Karoora mataa isaa qaba. Yaada karaa itti oolchu, karaa itti dabarsu, karaa itti gargaaru qaba Waaqayyo. Warra isa dhaga'aniif, warra isatti of kennaniif, warra isarraa dubbii eeganiif, warra isarraa waa gaafatanii deebii eeganiif Waaqayyo gooftaan maccaa deebii qaba. Ameen. Yisihaaq gara biyya Gibxiitti gaafa inni bu'uuf ka'u Waaqayyo itti mul'ata. Utuu inni jedhuu dhiisuu jechaa jiruuti, yaada walalamii keessa utuu inni jiruuti, bu'umoo dhiisuu, maal godhu utuu inni jedhuuti, Waaqayyo gooftaan maccaa lafa rakkisaatti itti dhufe. Haleluuyaa. Ameen. Isa har'a jedhuu dhiisuu jettu, isati har'a qabdee gadhiiftu, isati har'a garamittiin gora, garamittiin baa jettu, utuu ati yaada akkasii keessa jirtu Waaqayyo gooftaan maccaa amma kana siif hin mul'ata. Ameen. Itti mul'ateetu Waaqayyo akkas jedhe: Biyya kana keessa taa'i maleetu gara biyya Gibxiitti gad hin bu'in. Ani si wajjinan jira. Ani sin eebbisa. Kakuun koo si wajjin jira. Eebbi koo si wajjin jira waan ta'eedhaaf gara biyya Gibxiitti gad hin bu'in, maal godhi, asuma taa'i jedhe Waaqayyo. Waaqayyo Waaqa furmaataati. Ameen. Waaqayyotu Waaqa furmaataatiin jedhe. Ameen. Furmaata kee namarraa kan eegdu, furmaata kee mootummaarraa kan eegdu, furmaata kee beekumsa keerraa kan eegdu yoo jiraatte, furmaanni achi hin jiru, furmaanni Waaqayyo bira jira. Ameen. Waaqayyoon ilaali, Waaqayyoon eegi, Waaqayyoon dhaggeeffadhu, Waaqayyo wajjin mari'adhu, Waaqayyo harka jira furmaan. Ameen. Lafa ati qabdee gadhiiftutti, lafa ati garatti gortu wallaaltetti, lafa ati jedhuu dhiisu jettutti dhufeetu Waaqayyo kallattii si qabsiisa. Ameen. Waaqayyo dhufeetu yaada kee gara tokkotti deebisa. Ameen. Yisihaaq kan inni dhaga'e abbaan isaa beela biyya Gibxiitti baqatee ooluu isaa beeka. Isaaf garuu baqachuu miti ilaamee, Waaqayyo isa barbaade irraa maqsee dabarsa. Isa barbaade immoo keessa dabarsa. Ameen. Bifti dabarsuu Waaqayyoodha. Karaan itti Waaqayyo nama dabarsuu garaa garaa. Ameen. Hin beektu karaa Waaqayyoo keessa si dabarsu. Rakkina jettee lakkoota miti, rakkina jettee ilaalta miti. Tarii Waaqayyo gooftaan macaa isa keessa si dabarsuu barbaada siin jabina isaa. Ameen. Isa kaan immoo Waaqayyo gooftaan macaa rakkinicha irraa qabeetu qofaa qofaa dabarsa, wal bira dabarsa Waaqayyo yoo barbaade. Ameen. Wal bira dabarsuus haa ta'u, keessa dabarsuus haa ta'u, Waaqayyo gooftaan macaa har'a waa bira si dabarsa. Ameen. Maajaatoo Waaqayyo waa bira mana kee hin dabarsa, obboleettii koo. Waaqayyo waa bira rakkinicha bira hin dabarsa. Isa fuulamee dura kee dhaabate bira si dabarsa Waaqayyo har'a. Ameen. Dabarsuutti beeka Waaqayyo ijoollee isaa warra dhaga'an, warra isa dhaga'anii. Ameen. Warra afaan isaa beekaniin, warra gurra isaaniitiin isa dhaga'aniin Waaqayyo dabarsuutti beeka. Ameen. Ilaa, hafuurri Waaqayyo waa laphee korra kaa nama tokkotu harka qabee dabarsaa jira Waaqayyo bira. Ameen. Harka qabee dabarsaa jira Waaqayyo, adeemsisee bira dabarsaa jira. Ameen. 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 Dabarsa Waaqayyo. Ameen. Ka'een bu'a jedhee, biyya Gibxiitti hin bu'a jedheetu wallaansoo qabaa jira. Yaada isaa wallaansoo qabaa jira. Maaliin godhachaa jira? Beela hamaatu dura isaatti bu'e. Eenyuyyuu dhooluu hin danda'u. Wanti hundumtuu duwwaadha. Wanti hundumtuu onaadha. Waaqayyo Hallelujah. duwwaa lalisiisiitti beeku gidduutti argame. Ameen. ኢየሱስ ጌታ ነው። Inni lafa onaa keessatti waan haaraa gochuutti beeku. Ameen. Inni lafa namni hin jirretti nama namaaf ta'u. Ameen. Inni lafa nyaanni hin jirretti nyaata namaaf ta'u. Ameen. Inni lafa firri hin jirretti fira namaaf ta'u. Ameen. Lafa duwwaa keessatti argamee lafa duwwaa lalisiisu Waaqayyo gooftaan macaa gidduu seene. Haleluuyaa. Ameen. Asuma taa'i, ani si wajjin hin jira. Asuma Ameen. taa'i, ani sin gargaara. Asuma Ameen. taa'i, achuma dhaabadhu, achiin tocho'ini, si duukaan taa'e Waaqayyo gooftaan. Ameen. Oh, hallelujah. Si duukaan taa'e. Haleluuyaa. Ameen. Si duukaa taa'a Waaqayyotu. Ameen. Sodaatiin Waaqayyotu si duukaa taa'a. Ameen. Taa'uu moo deemuu? Taa'uu moo deemuun jedhin, Waaqayyo si duukaa ta'aan jedhe, Waaqayyo si duukaa jira. Ameen. Innis immoo akkas godhe Isihaaq. Lakki, beela hamaadha. Beela guddaadha. Kiisiin koo duwwaadha. Manni koo duwwaadha. Nan deema malee akkamittiin taa'an jenne, isa Waaqayyo jedhe irratti amaneetu, Waaqayyoon dhaga'eetu, abboommii Waaqayyoo fudhateetu achuma taa'e iddee Waaqayyo isa jedhe. Lafa Ameen. Waaqayyo isaaf kenne, lafa Waaqayyo isaaf eebbise, lafa Waaqayyo isaaf eeyyame, lafa Waaqayyo isaaf kenne, sagalee Waaqayyo dhaga'eetu abboomame achuma taa'e. Waaqayyoon dhaga'uu keessa eebbatu jira. Ameen. Waaqayyoon dhaga'uu keessa soorumatu jira, obboloota. Ameen. Waaqayyoon dhaga'uu keessa nagaatu jira. Ameen. Lafa Waaqayyo taa'i siin jedhe taa'i maleetu hin baddu. Lafa Waaqayyo siin jedhe dhaabadhu maleetu. Lafa Waaqayyo siif eeyyame, lafa Waaqayyo sitti hime jiraadhu maleetu. Wanti kamiyyuu yoo dhufe, biyyi kamiyyuu yoo raafame, dhukkubi kamiyyuu yoo dhufe, rakkinni kamiyyuu yoo dhufe, ati waan taatu. Ameen. Dhufuun sin dha'u siin. Ameen. Sababiin isaa iyyuu Waaqayyo irraa dhageesse. Ameen. Waaqayyotu siin jedhe. Ameen. Waaqayyotu sitti hime waan ta'eedhaaf. Ameen. Kana qofa miti. Biyya sana keessa jiraateetu, biyya sana keessa taa'eetu jedha. Biyyuma beelli rukkute keessa, biyyuma namni hundumtuu of harkaa fixee lafa duwwaa jiru, biyya eebbi hin jirre, biyya rakkisaa, biyya abdiin hin jirre, biyya wanti nyaatamu wanti dhugamu hin jirre keessa taa'eetu jedha. Baruma sana keessa Waaqayyo gooftaan maccaa dachaa isa eebbise. Ameen. Hin qotate, hin facaafate, waa dachaa 100 galfateedha. Haleluuyaa. Ameen. Biyyaafuu eebba godhe Waaqayyo. Ollaafuu eebba godhe Waaqayyo. Naannoo isaafuu eebba godhe Waaqayyo. Ameen. Ameen. Waaqayyoon dhagaan dhalootaaf eebba ta'u. Ameen. Ameen. Biyyaaf eebba ta'u. Ameen. Haleluuyaa. Waaqayyoon dhaga'uu keessa jira eebbi, Waaqayyoon dhaga'uu keessa jira guddinni, Waaqayyoon dhaga'uu keessa jira milkaa'inni. Seera keessa deebii boqonnaa 28 lakkoofsa 1 irra gaafa dhaqnee ilaallu, isin yoo abboomamtani, dubbii koo yoo dhageessani, yoo anaaf bultanidha. Eebbi kanatti aanee jiru hundumtuu isiniif hin kennama jedheetu, manni keessan hin eebbifamadha. Qodaan bukoo keessan hin eebbifamadha. Gadi ba'uun keessan, ol galuun keessan, taa'uun keessan, dhaabachuun keessan, hojjechuun keessan hin eebbifamadha. Haleluuyaa. Yoo maal gootan, yoo Waaqayyo gooftaa keessaniif abboomamtan, isa dhageessan, yoo isarraa bartan. Ameen. Amen. Majata tota ke baba raso. Hallelujah. Haleluuyaa. Ameen. Ameen. Daamee. Woo! Jada Waanuma seka tokko, bara. waanuma salphaa, waanuma furri Waaqayyo laphee qorra kaa'e tokko isinitti himee, obboloota, eebba barbaacha buutan hin ba'inaa baay'eessaa. Eebba barbaacha muka meeqan yaabiinaa. Eebba barbaacha mana meeqan lixiinaa. Eebba barbaacha tokkoof tokko Waaqayyoon dhaga'uun gahaadha. Ameen. Ameen. Waaqayyoof buluun gahaadha. Yaada ofii Waaqayyoof kennuun gahaadha. Ameen. Abaa toosee laabaa. Majada tota baba sata goda. Waaqayyoon dhageenyaan guutuudhaan hundumtu. Dirribii dachaa dirribiidhaan hin dhufa. Wal waamee dhufa. Wal guuree dhufa. Gaafa sana baay'ee dadhabdu ati. Baay'ee kurkuruun sin nama sin barbaachisu. Baay'ee fiiguun sin barbaachisu. Waaqayyo dhageesse jennaan. Waaqayyo irraa barte jennaan. Waaqayyoof of kennite jennaan. Wanti hundumtuu toora galee si waamee si barbaadee dhufa. Ameen. Dola rada da do da bara seka ba do ja. Biyya geeraa keessatti namni baay'een bara dheeraa qoteera, bara baay'ee facaaseera, bara baay'ee haammateera. Biyya Abrahaam jiraate kana keessatti garuu namni eebbifame hin jiru. Garuu namni beela keessaa bahee hin jiru. Hundumtuu beelaan dhumaa jira, beelaan dararamaa jira. Waggaa tokko keessatti Abrahaam, Yisihaaq ilmi Abrahaam, namni Waaqayyo irraa dhaga'ee dhufe garuu waggaa tokko keessatti dachaa 100 eebbifame. Ameen. Dola rada jota bas. Waggaa tokko keessatti. Ameen. Isa Hallelujah. warri kaan umurii isaanii guutuutti jiraatanii, qotanii, facaasanii keessaa ba'uu dadhabaniif. Umurii isaanii guutuutti jiraatanii beela ooluu hin dandeenyeef. Umurii isaanii guutuu keessatti dhalatanii guddatanii itti milkaa'uu hin dandeenyeef. Bu'aa Waaqayyoon dhaga'uuti kun. Bu'aa Waaqayyoof abboomamuuti kun. Waaqayyoon tole jedhee dhaga'e. Waaqayyoon ookeedhee fudhateetu Waaqayyo mana isaa eebbise. Dachaa 100 galfateedha. Dachaa 100 hin galfate. Gaafa inni dachaa 100 galfate immoo maal godhani? Irratti hinaafani. Haa hinaafani, hinaafani malee Waaqayyo isa jedhe hin dhiisu. Ameen. Ameen. Hola rada da baba shila. Milkaa'insi kee dhufee harka kee gallaan, eebbi kee dhufee caafii ishee mul'annaan, isayyuu hunda isaa miti, isayyuu guutuu isaa miti, caafiinti ishee xiqqooma mul'atte jennaan, hinaafanii meeqa dubbachuu danda'u, balbala meeqa cufuu danda'u, jecha meeqa siin jechuu danda'u, jedhan jedhu malee Waaqayyoo isa jedhe irraa duuba hin deebi'u. Ameen. Hin qotee beela keessaa isaan baase, isaaniifuu eebba ta'e, garuu maal godhani? Irratti naafani, irratti ka'ani. Biyya keenya keessa maal jedhan? Ati amma nama ga'aa waan taateettuuf, nama guddaa waan taateettuuf nu keessaa ba'i jedhan. Ameen. Nu keessaa ba'i adeemi jedhan. Ameen. Baadiyaa. Hola baba baba da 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 bo. Deemi nurraa, nun barbaachiftu jedhani. Waaqayyo garuu biraan hafne. Namni isa jedhe kaaduu danda'a. Namni isa jedhe dhiisuu danda'a. Waaqayyo isa jedhe hin dhiisu yee. Ameen. Hallelujah. Waaqayyo waasiin jedhee kakuu of harkaa qabda. Dubbii of harkaa qabda. Sagalee of harkaa qabda miti. Yaa. Waaqayyo isuma jedhe sana. Ameen. Waaqayyo isa jedhe irraa duuba hin deebi'u. Ameen. Biyyi sun gaafa mootii Abimelek bira dhaqee biyya geeraa keessa jiraachuu jalqabu, isa simataniitu, jireenya kennaniifitu, harka rukkutanii isa simatan. Gaafa inni eebbifamuu jalqabu, gaafa inni nama guddaa ta'uu jalqabu immoo maal godhani? Nu keessaa bayyaa adeemi jedhan. Amali nama akkasii har'a ifaadha, booru dukkana. Har'a gaariidha, booru hamaadha. Har'a gammachuudha, booru gadda. Waaqayyo garuu bara baraan amalli isaa tokkuma. Ameen. Waaqayyo nama hin dadhabu. Waaqayyo nyaara namatti hin guuru. Waaqayyo bifa namatti hin jijjiirratu. Ameen. Waaqayyo isa eebbise, isa wajjin ta'e. Ammas achi darbeetu dhaqee burqituu abbaa isaa, isa abbaan isaa dur qabu ture. Gaafa inni qotatee burqaa baafatu, loltoonni warra geeraa, tiksitoonni warra geeraa ammas dhaqaniitu burqaa isaa daraa duuchani. Gadi buuftanii dubbachuu dandeessu. Akkas jedha, mee dhaqeen dubbisa. Lakkoofsa 18 irraa Yisihaaq boolla bishaanii isa hojjettoonni bara Abrahaam abbaa isaa qotan, warri Filistiyaa immoo erga Abrahaam du'ee duuchan deebisee qochisiise. Maqaa dura abbaan isaa itti moggaasee ture sin deebisee. Hojjettoonni Yisihaaq dachaa sana keessaa qotanii burqituu bishaanii achitti argatan. Tiksitoonni warra Geeraa, "Bishaan kun kan keenya," jedhanii tiksitoota Yisihaaq qoccolloo kaasanii. Sababii isaan bishaanicha isatti falmaniif Yisihaaq maqaa boolla bishaanichaa Iseeq jedhee moggaase. Iseeq jechuun falmaa jechuudha. Ameen. Isa inni argate boolla abbaa isaa durii, bishaan abbaa isaa durii haqeetu gaafa inni qofforee burqaasaa baafatu warri Geeraa dhufaniitu jalaa duuchan. Hinaaffaarraa kan ka'e, eebba isaatti hinaafuurraa kan ka'e, guddina isaatti hinaafuurraa kan ka'e dhaqanii gaafa jalaa duuchanii achi dhaabatee falmii ittiin goone. Achi dhaabatee, "Dhugaan koo haa ba'u, bishaan kun kan kooti, gara seeraan deema, akkas hin godhaa," hin jenne. Sababiin isaayyuu abbaa irraa dhaga'e beeka. Abbaa manaa isa baase beeka. Abbaa karaarra isa buuse beeka. Inni mootota irra akka caalu beeka. Inni warra aangoo qaban irra akka caalu waan beekuudhaaf itti dhiisee biraa deeme. Ameen. Ameen. Har'a eebbi keenya qabamee kan jiru baay'een keenya dhiifnee darbuu hin dandeenyu. Dhiifnee darbuu hin dandeenyu. Isa Waaqayyo irraa dhageenye wajjin darbuu dadhabneetu isa namni jedhetti gad deebina. Isa Waaqayyo jedhe achi keenyeetu isa namni jedhetti wal'aansoo qabna. Isa namni jedheef xiiqii keessa galla. Kanaaf eebbi keenyi qabama. Kanaaf guddinni keenyi qabama. Maqaa Gooftaa Yesuusin isa Waaqayyo siin jedhe wajjin darbii adeemi. Ameen. Ameen. Isa Waaqayyo siin jedhe wajjin tarkaanfadhu fuulduratti. Ameen. Dhiisi wa'ee namaa, isa namni siin jedhe dhiisi, isa namni siin falmu dhiisi, isa namni dubbii sitti kaasu dhiisi, darbi, tuffadhuu darbi. Warri Waaqayyoon dhaga'an darbanii adeemu. Ameen. Darbanii adeemu. Lolli yoo jiraate, dubbiin yoo ka'e, arrabsoon yoo jiraate, qoccolloon kamoo ka'e, darbanii adeemu. Dhimma isaanii miti, waamicha isaanii achi miti waan ta'eedhaaf. Isa sanaaf miti kan isaan waamaman. Ila Rihoboottu dura isaanii jira waan ta'eedhaaf sixinaaf dhaabatanii hin boo'ani, Iseeqiif dhaabatanii hin boo'ani. Sababiin isaayyuu Rihoboot fuuldura jira. Rihobootitti tarkaanfatu. Haleluuyaa. Ameen. Obboleessa koo, obboleetti koo. Rihoboot dura kee jiru dhiiftee sixinaatti hin boo'in, Iseeqitti hin boo'in. Amma jaajii jedhee itti moggaase. Falmaa jedhee itti moggaase. Iseeq jechuun falmaa jechuudha jedhee itti moggaase darbe. Sixinaa jechuun immoo amajaajii jechuudha jedhee itti moggaase darbe. Dhiisee adeeme. Haaleluyyaa. Ameen. Warra dhiisanii adeemaniif Waaqayyo waan haaraa dabala. Ameen. Warra ela waan gatii hin qabne tuffatanii warra darban. Dhugaa dhabee miti kan inni dhiisee darbe, obboloota. Dhugaa utuma qabuuti Waaqayyoof dhiisee darbe. Ameen. Dhugaa utuma qabuuti Waaqayyootu caala, kan Waaqayyootu caala jedhee dhiisee darbe. Ameen. Kun dhugaa qaba. Utu gara seeraa dhaqe kan isaatiin. Utu ragaan waamame kan isaatiin. Lafa abbaa isaatiin. Burqaa abbaa isaatiin. Dhaala abbaa isaatiin. Looseebaa laabaa raabaa laabaa dhiyaa. Ameen. Waaqayyo inni dhugaa argu gara kee jira. Ameen. Waaqayyo inni dhugaa argu mana kee ilaala. Ameen. Waaqayyo inni dhugaa beeku, inni dhugaaf hojjetu, inni dhugaa irratti hojjetu si duukaa ta'a gaafa sana. Ameen. Ameen. Gaafa ati falmachuutti deebitu, gaafa ati dubbii keessa galtu, Waaqayyo hojii dhiisa, sitti dhiisa Waaqayyo, mee jedhi ka, mee godhadhu ka jedha. Gaafa ati Waaqayyootti dhiiftu garuu Waaqayyo tarkaanfii fudhachuu jalqaba. Ameen. Waaqayyo Ameen. dursee hojjechuu jalqaba. Waaqayyo fiixaan ba'iinsa fiduu jalqaba. Ameen. Kaleessa biyya keessan keessaa na baaftaniittu hin jedhe. Gaafa isaan dhufanii burqaasaa duuchan itti dhiisee darbe. Burqaa lammaffaa gaafa inni dhufee ammas argatu, gaafa isaan dhufanii duuchani, isa kaleessaa isin dhiiseera. Isa kanoo hin dhiisu hin jenne, ammas itti dhiisee darbe. Sababiin isaa Ameen. Waaqayyo irraa dhaga'eera. Riihoboot dura isaa akka jiru beeka. Ameen. Riihoboot dura kee jira. Ameen. Isa waraabamee hin dhumne. Ameen. Isa hammaaramee hin guune. Haleluuyaa. Ameen. Riihoboot bal'inatu dura kee jira. Eebbatu dura kee jira. Ameen. Jalqabbiin kee xiqqoodha. Isheen kun xiqqoodha. Waaqayyo Riihoboot dura kee qaba. Ameen. Riihobootitti si tarkaanfachiisa Waaqayyo, miila kee ariifachiisa Waaqayyo. Ameen. Rooboloboodiyaa. Ameen. Majado sakaba. Darbi bira dhiisiiti. Ameen. Dhiisii darbi. Ameen. Dhiisii ma darbi bira. Ameen. Yoo darbite Riihoboot argita. Ameen. Yoo kana alaa utuma isaan boossu coreetti hafta. Coreetti Ameen. hafu Waaqayyo nu haa oolchu. Coree Ameen. keessaa gara Riihobootitti darbuuf immoo dhiisii darbi. Dhiisii darbi Ameen. kan kooti. Eeyyeni nan falmadha, nan lola, maal abbaa keeti, maal haadha keeti, dhugaan kan kooti, maal irraa qabda, maaltu si galche. Dhiisii darbi isa kana miti Waaqayyo kan sirraa barbaadu. Ameen. Hallelujah. Hallelujah. Ameen. Ameen. Hin tarkaanfate. Gaafa sana maaltu ta'a beektaa? Abdii kutatee si biraa hafaa deema. Inni si Ameen. Inni sirratti qabuu dhufu, inni burqaa kee duuchuu barbaadu, inni eebba kee dura dhaabachuu barbaadu, inni kakuu kee dura dhaabachuu barbaadu, gaafati darbitee adeemtu, gaafati dhiiftee adeemtu, gaafati tuffattee dabartu, abdii kutachaa deema. Isheen hin Ameen. danda'amne, inni hin danda'amne, hin Ameen. danda'aman jedheetu si dhiisee adeema gaafa sana. Ameen. Ameen. Hallelujah. Ela ra da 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 do da ba ra da do. Seelaa baadiyaa. Dhaloonni Waaqayyoon dhaga'anii tocho'an hin danda'amani. Ameen. Dhaloota kakuu qabatanii adeeman eenyuyyuu hin danda'u. Ameen. Ilaam, waan guddaa qabaatteef miti, wanti guddaan sii ta'ee miti, caalmaa argattee miti, zeeroo irraa kaasee tokkoffaa si godha Waaqayyotu. Ameen. Zeeroo irraa kaasee guutuu si godha Waaqayyotu. Ameen. Lafa hin jirree si kaasa Waaqayyotu. Ameen. Yesuus. Daani'el, macaafa Daani'el boqonnaa 6 gaafa ilaaltani, Daani'el faa boqonnaa 3 gaafa ilaaltani, Daani'el faa gaafa isaanii qabamanii mana hidhaatti galfamanii wanta caalutu isaaniif kenname miti. Cooma nyaatanii caalani miti. Daadhii gurguddaa dhuganii caalan miti. Bishaan dhuganii raafuu nyaataniitu warra cooma nyaatan, warra daadhii dhugan caalanii argaman. Majara da da ba ba Ameen. se ka ba ra do. Maal dhabeettaa? Waaqayyo si wajjin haa ta'u malee zeeroo irraa kaatee caalta. Ameen. Waaqayyomaan dhaga'ii tocho'i malee, Waaqayyomaan dhaga'ii miila fuudhi malee moo, Waaqayyomaan dhaga'ii hojjedhu malee moo, eenyu Ameen. dura kee hin dhaabatu? Ameen. Rakkinni haa dhufu, dhukkubi haa dhufu, gaaffiin haa dhufu, qorumsi haa dhufu, loltuun kamaa dhufu, mootummaan kamaa dhufu, inni barate, inni guddaa ta'e, inni beeku kamaa dhufu. Nama Waaqayyo gargaare eenyuyyuu hin caalu. Ameen. Dhugaadha. Dadhabanii bira hafanii gaafa isaanii darbanii adeemanii dadhabaniitu warri geeraa dadhabanii bira hafanii dhaqanii burqituu biraa gaafa qotatanii burqituun kun isa jalqabaarra hin caala. Ameen. Inni miilanaa isa jalqabaarra hin caala. Haleluuyaa. Ameen. Isaan argan sanarra hin caala. Isa isaan Ameen. jalqaban sanarra hin caala. Ameen. Hojjata. Sababiin isaa maaliif beektu? Sababiin isaayyuu inni jalqabaa amajaajii, inni jalqabaa falmaa ture, inni lammataa amajaajii ture, inni sadaffaa, inni xumuraa Riihoboot ta'ee argame. Ameen. Har'a Riihoboot godhee si argisiisa Waaqayyo. Majata. Riihoboot mana keetti argama. Ameen. Riihoboot bakka hojii keetti argama. Riihoboot bakka tajaajila keetti argama. Ameen. Riihoboot mana kee keessatti argama. Riihoboot mana kee keessatti, bultoo kee keessatti argama. Ameen. Ameen. Ola ra la ra la ba ra da ba ba ba. Boodadhanii dadhabanii biraa hafanii lammaffaa ittiin deebine. Kana booda waamaniitu dhaqaniitu mootiin Geeraa, warra Geeraa Abimelek hojjettoota isaa sassaabeetu dhaqee Isiyaaq wajjin agreement haaraa uumuu jalqabe. Dhaqee kakuu haaraa uumuu jalqabe. Balleessineerra, gaabbineerra, nuuf dhiisi jechuu jalqabe. Waaqayyo Ameen. rammachaa warra isa dhaga'anii adeemanitti boojuu sassaabee harkatti kenna. Ameen. Sassaabee harkatti kenna. Ameen. Isa eegdee dadhabde, isa bara baay'ee lakkoote, isa bara baay'ee eegde Waaqayyo sassaabee harka keetti hin fida. Ameen. Waaqayyo sassaabee mana kee keessa hin guuta. Ameen. Ameen. Gaafa Waaqayyo boojuu kee deebisu ijaa baafachuu Waaqayyoof dhiisi. Ameen. Ameen. Kaleessa na ariitaniittu hin jenne Isiyaaq. Kaleessa biyya keessan keessaa na baaftaniittu hin jenne. Kaleessa burqaa koo duuchitaniittu hin jenne. Waaqayyo harka isaatti gaafa dabarsee kennu gaarummaatti argisiise, hin simate, jaalalatti argisiise. Haleluuyaa. Ameen. Akkas egaa bu'aan Waaqayyo irraa dhaga'u. Ameen. Ameen. Mootota isa lammataa boqonnaa 6 lakkoofsa 8 irra gaafa dhaqxanii ilaaltanii sagalee tokko argitu. Biyyoonni gaafa isaan warra Israa'elitti gaafa isaan duulan, namni Waaqayyoo Iyyaasuun, namni Waaqayyoo kun gaafa inni isaaniin qabatee biyya isaa gargaaree, mul'ata itti himee, karaa isaan dhufan, karaa isaan itti adeeman hundumaa isaanitti himee, biyya isaa eegu, isaan immoo irratti xiyyeeffatanii gaafa isaan isa qabuu dhaqan, gaafa isaan isa ajjeesuu dhaqan, gaafa isaan isa hidhuu dhaqan, Waaqayyo gooftaan maccaa immoo loltoota fardeenii, loltoota konkolaataa meeqa kana dabarsee gaafa inni harka isaatti kennu, Waaqayyo jaamaa isaan godhee hunduma isaanii gaafa harka isaatti kennu, jaamota kana ajjeesuu hin barbaanne, jaamota kana fuudhee boollatti naquu hin barbaanne. Deebisee dhaqateetu biyya isaaniitti isaan deebise, nyaachisaaf dhugaatii isaaniif godhee gaggeesse. Ameen. Ameen. Erga gaafasii kaasanii warri Filisteem gara biyya Israa'elitti hin deebine. Ameen. Warri Filisteemotaa Israa'elitti hin deebinedha. Lammaffaa itti hin deebine isaan gaafasii kaasanidha. Ameen. Gaafa ati Waaqayyoof dhiiftu, gaafa ati Waaqayyo irraa dhageessu, gaafa ati Waaqayyo irraa bartu, gaafa ati waan hundumaa, dhimma kee hundumaa Waaqayyotti kennitu, wa'ee keef kan lolu Waaqayyo ta'a. Ameen. Wa'ee keef kan dubbatu Waaqayyo ta'a. Ameen. Wa'ee keef kan hojjetu Waaqayyo ta'a. Ameen. Ameen, ameen. Ameen. Waaqayyo wa'ee koo hin dubbata. Waaqayyo wa'ee kee hin dubbata. Ameen. Waaqayyo wa'ee koof hin falma. Waaqayyo wa'ee keef hin falma. Ameen. Namni Waaqayyo wajjin adeeme hin mo'amu. Namni Ameen. Waaqayyo wajjin adeeme gadootti hin hafu. Namni Waaqayyo Ameen. wajjin adeeme hin hafe fakkaata, hin teellate fakkaata malee, hin ture fakkaata, hin hafe fakkaata maleetu dursee argama, caalee argama, milkaa'ee argama. Ameen. Ameen. Kanaaf obboloota koo, Waaqayyoon dhaga'uun milkaa'ina. Waaqayyoon dhaga'uun bu'aa qaba. Waaqayyoon dhaga'uun gara caalutti darbuudha. Waaqayyoon dhaga'uun Rihobootitti nama baasa. Waaqayyoon dhaga'uun coree keessaa, gajjallaatii wanta gatii hin qabne keessaa gara burqaa hammaarameen dhumneetti, gara burqaa yaa'een cinneetti nama dabarsa. Ameen. Waaqayyoon dhaga'uun eebba bara baraa qaba. Ameen. Waaqayyoon dhaga'uun mootummaa isa nama dhaalchisa. Waaqayyoon dhaga'uun milkaa'inaan nama guuchisa. Milkaa'ina kan barbaadu, eebba kan barbaadu, kakuu Waaqayyo irraa dhageesse, ijaan arguu kan barbaadu, dubbii Waaqayyoo iddoo kenni, Waaqayyo irraa dhaga'i, Waaqayyotti maxxani, sagalee Waaqayyoo kana of keessatti ilaali, kallattii hundumaan ba'uu kee, galuu kee, hojii kee, lafa Majaalaa jiraattu hundumaa keessatti, lafa hin mijanne, lafa mijatu keessatti, Waaqayyo irraa dhaga'i, hin nyaatamu. Ameen. Naam. Waaqayyoon dhaga'i, hin baddu. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Kadhanna Waaqayyoon. Looseeva raabaalaabaadiyaa. Haaleluyyaa. Ameen. Matrova hela baba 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 sela barra bala badiamosa. Ameen. Ameen. Yesus. Yesus Ameen. galanni siif haa ta'u. Haaleluyyaa. Ameen. Haaleluyyaa. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa galgala kana milkaa'inatti miila kee dabarsa. Ameen. Baay'ee dadhabdee milkaa'ina kan dhabde, baay'ee fiigdee milkaa'ina kan dhabde, baay'ee hojjettee milkaa'ina kan dhabde, galgala kana Waaqayyo gooftaan maccaa miila kee tarkaanfii tokko gara fuulduraatti, Ameen. gara kakuu keetti, gara milkaa'insa keetti, Ameen. gara isa siin jedheetti Waaqayyo gooftaan maccaa hin si dabarsaan jedhe. Ameen. Nooseeva raabaa laabaadiyaa. Inni qabame hin gadhiifama. Inni Ameen. cufame hin banama. Inni hidhame hin hiikkata. Waaqayyo gooftaan maccaa hojiirra jira. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa hojiirra jira. Ameen. Achuma taa'i, ani sin eebbisane Waaqayyo. Achuma Ameen. taa'i, ani sin guddisanee jalqabe Waaqayyo si eeqin. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa taa'i, dhaabbadhu, dubbii korra dhaabbadhu, dubbii korratti qabamii jiraadhu malee sin eebbisanuun jechaa jira. Ameen. Dubbii koo dhaga'i malee sin guddisanuun jechaa jira. Ameen. Dhoorraa baabaa duunaa maaseelaa barraa baalaa baadiyaa. Ameen. Gaafa Waaqayyo si guddisuu jalqabu lolli ka'uu danda'a. Gaafa Waaqayyo si guddisuu jalqabu dubbiin ka'uu danda'a. Falmiin ka'uu danda'a. Garuu Waaqayyo milkaa'insa kee takkaa daqiiqaaf duuba hin deebisu. Sekendiif duuba hin deebisu. Waaqayyo gara Ameen. fuulduraatti si oofa. Ameen. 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 Hallelujah. Inni ammaa kun isa jalqabaati. Ameen. Waaqayyo gooftaan maccaa Riihoboot dura kee qaba. Ameen. Ameen. Waaqayyotu jedha, Riihoboot dura kee jira. Ameen. Atillee coreema kana ilaaltee ishumaafuu garaan kee si moga'aara. Ishumaafuu baay'ee dadhabaa jirta. Ishumaafuu mogoleessi bu'aera. Waaqayyo garuu jabaadhu, dura kee eebbatu jira siin jedha. Ameen. Dura kee jira. Ameen. Loosii baanda hila baabaabaaya. Ameen. Isa dura kee jiru waan beekuudhaaf seexanni har'aan inni sitti lola kaasuu barbaadu. Isa dura kee jiru waan argeedhaaf, isa dura kee jiru, dura kee waan jiru waan beekuudhaaf, Waaqayyo akkasii wajjin jiru waan beekuudhaaf, kakuu Waaqayyo si duukaa akka jiru waan beekuudhaaf, kan inni amma dhaadachuu barbaadu, kan inni amma eebba kee qabuu barbaadu. Kanas ta'u sana Waaqayyo gooftaan maccaa galmaan si ga'a. Ameen. Ameen. Waaqayyo jedhee hin hafu. Ameen. Hallelujah. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Ila doosee baarraa baalaa baadiyaa. Ameen. Ameen. Majala rado. Ilaa, nama harka gara bitaa, harki kee gara bitaa tocho'uu hin danda'u. Harki kee gara bitaa tocho'uu hin danda'u. Ol qabuu gad deebisuu hin dandeessu. Maal akka ta'e walii isaa wallaalte. Keessaa deemee si nyaata. Doosee kaatoo. Yeroo raftu rafuu hin dandeessu. Yeroo kaatu, yeroo adeemtu adeemuu hin dandeessu. Si nyaata. Harka kana qabattee adeemta. Akkasitti ofirra keessee adeemta. Yesus. Boqonnaa siin kennu. Eenyu namni kun? Harka bitaa si nyaata, si dadhaba. Dubbachuu dandeessa? Ana. Okay. Waaqayyo gooftaan maccaa ila isa harka kee irratti ergame, harka kee paralyze godhee hojiirraa ala gochuudhaaf ba'e, saa'itii kanaa kaasee hidda isaa buqqiseera siin jedha. Ameen. Ameen. Ila hojiirraa ala si gochuudha. Harki kun hojii hojjeta, akka inni hojiin hojjenne gochuu barbaada. Harki kun hojjeteen eebba qaba. Harki kun gaafa waa hojjetu maal akka inni hojjetu hin beeku. Harki kun gaafa waa hojjetu eebba qaba. Hin midhaa, wanti harki kun hojjete gatii guddaa baasa. Seexanni isa kanatti naafeetu gatii dhabsiisuu barbaade. Harka kana hojiirraa ala gochuu barbaade. Waaqayyo gooftaan maccaa har'aa kaasee sirraa kaaseera. Ameen. ኢየሱስ ጌታ ነው። Ameen. Hallelujah. Kana Ameen. qofa miti, obboleettii koo. Harka kee kana qofa miti. Boo'icha gaddatu jira mana kee keessa. Gammachuun hin jiru. Nagaa dhabda. Waaqayyo galgala kana nagaa deebiseera mana keetti. Ameen. Nagaa deebiseera Waaqayyo. Nagaa ela nagaan iddootti deebi'eera mana kee keessa. Loovaa Ameen. elaa baatee amoos. Ameen. Hallelujah. Waaqayyo waan godhu qaba. Ameen. Hin raawwatama. Ameen. Hin raawwatama. Ameen. Seeva helaaduus isa Waaqayyo gochuudhaaf ka'e harki namaa qabuu hin danda'u. Ameen. Isa Waaqayyo balbala Waaqayyo bane eenyuyyuu cufuu hin danda'u. Ameen. Balbala Waaqayyo bane eenyuyyuu dura hin dhaabatu. Ameen. Dhimmi kee hiika argateera. Ameen. Harki kee fayyaa guutuu argateera. Manni kee nagaa guutuu argateera. Gammachuun kee iddootti deebi'eera. Ameen. Hallelujah. Abaabaa diyaamosaa. Ameen. Galanni siif haa ta'u. Ameen. Abba. Ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Maqaan kee haa kabajamu. Ameen. Maqaa Yesuusiin, yaa Waaqayyo, ijoollee kee kana warra sirraa baran, warra sirraa dhagaan, warra si duukaa jiraatan nu taasisi. Ameen. Ameen. ኢየሱስ Yesus. Fayyinni guutuun, nagaa guutuun nuuf haa ta'u. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuusiin nagaan siif haa ta'u. Ameen. Yesus. Waaqayyo gooftaan maccaa bakka sitti jijjiira. Ameen. Ameen. Obboleettii bakki ati hojjechaa jirtu baay'ee si boossisu. Bakki ati hojjechaa jirtu nagaama kee nyaata. Yesus. Eebba hin qabdu. Even hojiin ati hojjettee argattu sun eessa akka inni dhaqullee hin beektu. Maalitti godhanii naaf kennu jetta. Ofii keetti odeessita kan. Maalitti godhanii kennu, maafin eebba dhabe jetta. Eessa dhaqe jetta. Lafumti ati jirtu lafumti loo seevaa loo raabaa laabaadiyaa. Lafichi baay'ee dukkana sitti ta'eera. Abdii si dhabsiiseera. Kanarra akkas dadhabanii, akkas yeroo koo fixee, akkas umurii koo fixee, akkas ta'ee jiraachuurra maal ta'a yoon du'e jetta. Yesus. Waaqayyo gooftaan maccaa bakka sitti jijjiira. Ameen. Abbaa koo. Ameen. Boojuu kee waggaa 3 Waaqayyo gooftaan maccaa sassaabee harka kee galcha. Ameen. Ameen. Waggaa 3 rakkina kana keessa kan bubbulte obboleettiin kun. Yesus. Waggaa 3dhaaf rakkina akkasii keessa kan teesse. Miidhama kana kan baatte. Yesus. Amma isa xumuraarra geessee hafuura kee dhokfattee, fira jalaa, hiriyyaa jalaa hafuura kee dhokfattee teesseetta, isa xumuraarra jirta. Waaqayyo ani karaa haaraa baneen gara kee dhufa siin jedha. Ameen. Ameen. Yesus. Ameen. Dhugaa baata. Ameen. Abbaa. Amma torbee 2tti Waaqayyo waan haaraa godha. Ameen. Ameen. Abbaa. Har'aa kaasiiti obboleettiin kun qabadhu, hanga torbee 2n kanaatti waan haaraatu mana kee, jireenya kee dhufee, torbee 2n kana dhugaa baata. Ameen. Yesus. Ani Ameen. karaa haaraa baneeradha Waaqayyo. Ameen. Ani imimmaan kee argeeradha Waaqayyo. Ameen. Waaqayyo Waaqa kisaaraatti nama hambisu miti. Ameen. Waaqa lafa duwwaatti nama hambisu miti. Ameen. Waaqayyo ila takka takka mee obboloota, gaafa boonyu, gaafa rakkinni keenya nurratti heddummatu, waan Waaqayyo hin jirre sitti fakkaata. Waanumti waa si dhaga'u, wanti si dhaga'u jiru sitti hin fakkaatu miti. Garuu Waaqayyo jira, Waaqayyo si dhaga'a. Ameen. Waaqayyo inuma si dhaga'a. Ameen. Waaqayyo inuma si arga. Ameen. Deeyyeen rakkinni baay'achuun, dhukkubi baay'achuun, gaaffiin baay'achuun duwwaa namatti dhagamsiisa, qofummaa namatti dhageessisiisa. Eenyuyyuu akka nama gargaaru, eenyuyyuu akka nama dhaga'u waan hin jirre namatti fakkeessisiisa. Garuu Waaqayyo gooftaan maccaa takkaas hin dagatu, takkaas hin Ameen. Ameen. dhaga'a Waaqayyo. Ameen. Yesus. Hin arga Waaqayyo. Na jaalladha. Ameen. Abbaa. Galanni siif haa ta'u, Ameen. ulfinni siif haa ta'u. Ameen. Ani sin kadhadha yaa Waaqayyo gooftaa maccaa. Majalaa Rado. Maqaa gooftaa koo Yesuusiin hidhaa garaa garaa keessa kan jiran kan hiikaman haa ta'an. Ameen. Ameen. Yaa Waaqayyo. Ikoonoomii hidhamanii kan jiran, spiritually hidhamanii kan jiran, Ameen. hafuuratti foonitti hidhamanii kan jiran maqaa gooftaa Yesuusiin kan hiikaman haa ta'an. Ameen. Dibanni isaanii kan qabame, kakuun isaanii kan qabame, sagalee dhaga'an, faarfannaan barreessan, mul'ati argan, tajaajilli of harkaa qaban, duwwaa kan ta'e hundumtuu gogaa ta'ee kan itti dhaga'ame, zeeroo ta'ee kan itti mul'ate, maqaa gooftaa Yesuusiin lalisuu haa jalqabu amma. Ameen. Hafuura qulqulluu dibata keen barbaada, ayyaana keen barbaada dhaloota kanaaf. Maqaa Yesuusiin humna keen barbaada dhaloota kanaaf. Yaa Waaqayyo, haala keessa kan isaan dabarsu, rakkina keessa kan isaan dabarsu, guyyaa girraatti kan isaan jabeessu, guyyaa qorumsaatti kan isaan jabeessu, guyyaa abdii dabalitti kan isaan jabeessu, maqaa Yesuusiin hafuurri qulqulluu isaaniif haa kennamu. Ameen. Majala Rada Soko Bada. Rabatoo seelaa babaadiyaa. Ameen. Hafuura qulqulluu isa hojjechuu dandeessu. Hafuura Ameen. qulqulluu isa geeddaruu dandeessu. Hafuura Ameen. qulqulluu isa jabeessitee nama dhaabdu. Maqaa Ameen. Yesuusin irratti kan roobe haa ta'u. Ameen. Ameen. Malara Do Da Ameen. Do Da Baba. Okay. Yesus. Daawud Elsaa'i amma gaafa iji isaa banamuutti hin sodaate. Loltoota naannoo isaa marsanii jiran gaafa arge hin sodaate. Ameen. Wayyoo kaa mootii koo, banneeoo, duuneeoo jennaani. Elsaa'i akkasiin jedhe, yaa Waaqayyo, na'oo garbicha qobaniif jennaani ija isaa bante. Gaafa ija isaa bante irraa kaasee sodaa isaa irraanfate. Ameen. Gaafa ija isaa bante irraa kaasee moo'icha naannoo isaa jiru, dibata naannoo isaa jiru, humna naannoo isaa jiru, abidda naannoo isaa jiru arge. Ameen. Maqaa Gooftaa Yesuus iji keenya haa banamu. Ameen. Iji obboleettii haa banamu, iji obboleessaa haa banamu. Ameen. Sodaa keessaa kan baasu, eebba isaa kan argisiisu, eebba ishee kan argisiisu. Ojala radabos. Haala keessaa baasee, naannoo keessaa baasee, fagootti waa argisiisuu kan danda'u maqaa Yesuusin hafuurri kee haa kennamu. Ameen. Ameen. Hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu. Ameen. Hafuura qulqulluu. Ameen. Geeddaruu jalqabi, haaressuu jalqabi ati. Ameen. Nu guutuu jalqabi ati. Kabara. Ameen. Irraa diyamaa sola barra balaba diyamoos. Ameen Abbaa. Ameen. Mul'ata isaanii arguu haa jalqabani, ergaa isaanii fudhachuu haa jalqabani, faarfannaa isaanii barreessuu haa jalqabani, Ameen. isaanii lallabuu haa jalqabani. Ameen. Ayyaanni kee iddootti nu haa deebisu. Ameen. Yaa Waaqayyo, line kanaaf sin kadhadha. Maqaa Gooftaa Yesuusin lineiin kun kanarra kan jabaate haa ta'u. Ameen. Eeyyee, lubbuutu ittiin fayyaa jira. Afaan godhattee ittiin dubbachaa jirta, yaa Waaqayyo. Ittiin hojjechaa jirta. Ameen. Eeyyeen, yaa Waaqayyo Gooftaa, nama kee, mucaa kee mul'ata kana itti kennite, yaa Waaqayyo. Dibata kana itti kennite, yaa Waaqayyo. Bifa kanaan akka sabni kee sooraman goote. Maqaa Gooftaa Yesuusin kanarra kan caalu karaa isaa bal'isuun, kanarra kan caalu, yaa Waaqayyo, dibata kee dabaluudhaan, kanarra kan caalu, yaa Waaqayyo, baajata kee ati ramaduudhaan, utuu godhuudhaan, yaa Waaqayyo, gara fuulduraatti adeemsisi. Ameen. Ameen Abbaa. Ameen. Eebbi dachaa dhuma hin qabne irratti haa roobu. Ameen. Ameen. Eebbi dachaa dhuma hin qabne irratti haa roobu. Ameen. Kanarra caalaa guddatee addunyaaf haa ta'u. Ameen. Kanarra caalaa guddatee, yaa Waaqayyo, lubbuun ittiin haa sooramu. Ameen. Yaadi kee keessatti galmaan haa ga'u. Ameen. Hojiin kee ulfinni qabeessi keessatti haa raawwatamu. Ameen. Haala hundumaa ati beekta waan ta'eedhaaf, yaa Waaqayyo, wanta nuyi garaa keenyaan sitti himne ati garaa keenya keessattuu beekta. Wanta nuti ta'u ati utuu nuyi sitti himin, utuu nuyi hin dubbatin iyyuu hin beekta. Garaa keenya xiinxaltee tilmaamtee beekta. Ati hubattees beekta, fonqolchitee beekta waan ta'eedhaaf. Ameen. Maqaa Yesuusiin wanta barbaachisu hundumaa ati guutu. Ameen. Ati qabda, ati guutuudha, ati danda'aadha. Wanta barbaachisu hundumaa sitti kenneera. Ameen. Haala mijeessuun jaalala kee haa ta'u. Ameen. Kanarra kan caale, yaa Waaqayyo, dhukkuba garaa garaa irra kan qaban, dhukkuba HIV irraa, dhukkuba kaanserii irraa, kulaalitii irraa, asmii irraa, maqaa Gooftaa Yesuusiin toora kanarratti kan fayyan haa ta'ani. Ameen. Dhukkuba maqaan isaa beekamu, maqaan isaa hin beekamne, dhukkuba yaadaa, dhukkuba foonii, dhukkuba hafuuraatii maqaa Yesuusiin dhaloonni haa fayyani. Ameen. Line qulqullaa'aaf line dibati kee keessatti hojjetu nuuf haa ta'u. Ameen. Ayyaanni kee qofti galmaan ga'u nuuf haa ta'u. Ameen. Obboloota, yaa Waaqayyo, kallattii garaa garaan haalli hin mijanneef maqaa Yesuusiin haala mijeessiif. Ameen. Gaaffii dhukkuba garaa garaa rakkina keessa kan jiran maqaa Yesuusiin haa fayyan. Ameen. Fayyinni si biraa nuuf haa kennamu. Ameen. Eebbi kennu duukaa haa ta'u. Ameen. Maqaan kee bara baraan haa kabajamu. Ameen. Maqaa isa jaallattu tolaa fi amanamaa ilma kee Gooftaa Yesuusiif jedhiiti. Ameen. Ameen. Fayyoodha maal jettu? Mulees Fayyisaas nan jedhaan, ani waanan jedhuufan qaba, keezii jedhuufan qaba. Ameerikaa irraa galee nu tajaajile. Har'aa yeroo baay'ee isaa akka inni nu tajaajiluuf, akka ergaan kun harka jiru waan an beekuuf, nu tajaajili jedhee affeereen ture, garuu haaluma gaa tokko tokkoon isaaf hin mijanne. Har'a garuu galgala kana akka kanatti carraa nuuf laatee nuuf kennee tajaajilaa jira. Maatiinumaan tajaajilu, haati manaasaas guyyaa tokko sin tajaajilti. Baay'ee Waaqayyo isaan eebbiseera. Egaa warri Ameerikaa teessanii. Gaaffii isinitti ta'u kun Ameerikaas ayyaanni kana fakkaatu jira. Faayisaa baay'ee naman jaalladhu, naman kabaju. Ayyaanni Waaqayyoo guddaa jirudha. Waaqayyoo bara kee jireenya kee haa eebbisu jedhani maal. Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisu. Waaqayyo bara kee. Sirriitti eebbisa, sirriitti eebbisa, sirriitti eebbisa. Gooftaan koo si haa eebbisu. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Bara kee jireenya kee eebbisu. Waaqayyo bara kee jireenya kee eebbisu. Ayyaana isaa siif haa dabalu. Egaa waan isinii goonu hin qabnu, Waaqayyo dhaga'i hin eebbifa milkoofta mata duree jedhu Waaqayyo Isiyaas 20, sorry, Uumama 26 isa jiru waa'ee Siyaaqii nutti dubbateera. Namni Waaqayyoon dhaga'u hin badu, namni Waaqayyoon dhaga'u hin eebbifama mata duree jedhuun baay'ee baay'ee amma hin jedhamne ani keessi koo baay'ee gammadeera. Warri gaana reef dhuftan waan siinii goonu hin qabnu. Waan tokkotti isinii gochuu hin qabnu, Waaqayyo nu eebbiseera. Baay'ee nurraa konkolaachise, anumaanuu waan ta'e na lolaa ture amma narraa konkolaate kan sinni. Bakka narraa diddiin jedhee goggog jedhee mati hin lime jedhee lafa bu'ee jechuudha laa. Maaliif na afaan haasaan ture. Waaqayyo baraaf jireenya kee eebbisu Fayyoo. Kana duwwaa miti, gana deddeebi'ee isin tajaajila gana maaliif waan Waaqayyo itti kenne kana, waan Waaqayyo isinitti kenne ittiin hojjechuudhaaf malee dirqama ittiin hojjechuun isinirra jiraata. Kallattiin akka kan namoonni ayyaanni akkasii isin keessa jiru nu qunnamuu dandeessu, saba keessan tajaajiltu, wal tajaajiltu. Kanaaf itti qophooftanii waan kanatu nu harka jira jettanii yoo na beeksistan, isinis akkuma kanatti wal gargaarree hojii Waaqayyoo kana akka hojjennu jaalala Waaqayyootiin isinan gaafadha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Keessummaa qabna ammasii, keessummaa isin kadhatu Adaamaarraa nama galee jirutu jira. Jitaa Wangeelaa Daawwiti Laggasee utuun isatti isin hin dabarsin dura inni isinii kadhata, shaa godhee, shaa nurraa godhee, shaa shambaa godhee. Maali gaa gammaddan isin hoo maal taatanii? Maali adaraa maali kolfaame? Kolfuma keessan hin jibbee immoo maala fuuluma hin guuriin adaraa Waaqayyo, maal taatanii? Ilaa afaan nu kaa'e Waaqayyo galgala, maqaa Waaqayyo alfaaf. Haleluuyaa. Ameen. Dhugaan siniin jedha. Inuma narraa batachiseena. Waaqayyo ulfina isaa haa fudhatu. Egaa na eebbisaa jira. Eebbifamaan jira. Bakkaanis ta'ee irra inuma naa darbe bakka. Waaqayyoof galannaa ta'u. Ilaa na wallaanaa jira gooftaani, facaasaa jechuudha. Facaasaa hoggaa lammaffaa Tuesday si jedhamu san sagantaa qabna. Sagantaa qabna. Akkuma kanatti tufee sa'aatii 3 irraa eegala. Irraa hafuun hin danda'amu. Irraa hafuun hin danda'amu. Hundumti keessan nama affeeraa waliif dabarsa. Sagantaa wal jalaan dhoksina. Liinkii wal jalaan dhoksina daraa keessan, sababa wal loltanii namoonni baay'een liinkii wal jalaa dhoksitu. Passwordii kana wal jalaa dhoksitu, adii kana wal jalaan dhoksina, cubbuudhaa taatru. Akkamittiin sagantaa isheen keessa jirtu, sagantaan inni keessa jiru keessa hin galu jettanii waliin hin morkinaa, sagantaan kan Waaqayyooti. Walitti bu'iinsa keessanii waliin dhowwatiin adaraa keessan waliif dabarsaa, namni haa fayyu. Wangeelli lallabamu kun 200, 3ttis, 5,000tti yoo lallabame wal ga'a. Yesuus nama 4,000 lafa Maarqos boqonnaa 8 yoo dubbistan barsiisee erga jedhee booddee biddeen haa nyaataniif kana taa'uun isaanii hin ta'u. Haa nyaatanii jedhe. Sagalee keessan warri si wacci isin bira dhagaa mute godhachuudha. Na kanaafi hunduma isaanii nyaachise, namoota sana lafa onaatti nyaachise gooftaanii. Wal ga'a isiniin jechuufan, wal ga'a, sagalee Waaqayyo wal ga'a. Akkasuma otoo gara kadhannaa sanatti hin darbiin, meegaa silaan lallabama, hin kadhatama, baay'ee kadhatama, baay'ee nurraa waa jedha. Namni dhugaa ba'umsa qabu nama lamaan tokko duwwaadhaaf carraa laadhe, Waaqayyo na fayyiseera, kana naa godheera, dhuguma dhugaa baatee na harka jira, kana yoon dubbadhuu baadhe garaa koo na nyaata, garaa koo na guba. Kanaafi inni humna guuteera. Xinnoo ishee wala garaa na qabeeyyuu jira. Mayyoonni ishee rakkisaadha namni jedhu yoo jiraate dhugaa ba'umsa carraa nama lamaan tokko kenna. Nama lama maaliyyuu, nama 22 iyyuu hin taatu, garuu nama lamaan tokko carraa kenna. Gorsa. Dafee gara sagantaa kanatti dhufe, erga sagantaa kanatti dhufe kana kanatti naa ta'e. Waaqayyo na fayyise, kana naa godhe, barrii naa godhe. Yoo jettanii dhugaa baatan, Waaqayyo immoo isinii dabala. Dhuguma isiniin jedha. እግዚአብሔር ለእናንተ ይጨምራል። በቃ አስፈላጊው ነገር Nam dhugaa baatee Waaqayyoodhaaf fayyinni keenya Waaqayyoofti dhugaa baana. Namni yoo jiraate nama muutii irraa kaafadhaati. Nama lama duwwaadhaaf hin carraa kenna gara kadhannaa qabna waan ta'eef keessummaaf gidduu waan qabnu. Jira እርግጠኛ ነኝ baay'ee jira baay'ee jira baay'ee jira. እንደው obboleettii tokko teessee maal jettaa bakka keessa kee naanna'aa jira kan si dhibu dubbadhu moo dhiisi. Otoo dubbatte hin fayyita namatu itti gargaarama. Dhugaa baa dhugaa baa Waaqayyo kumaatamaan nama fayyiseera sagantaa kana irratti. Nama gargaareera. Dhugaa ba'uun sodaata. Ani jira. እሺ Dubbadhu dhaga'ama. Eeyye dubbadhu dubbadhu giiftii koo. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ameen. Torbee kamisa darbeeti natti fakkaata sagantaa irratti gidduutti galee hirmaachaa jiru jechuudha. Maqaa kootiin na waamtee lalisee mee ati galateeffadhu Waaqayyoonii waan tokkotu jalaa hoggoramee jira hoggoramuu beektaa naan jennaan eeyyeen beekaan jedhe. Dhugaadha immoo keessuma kootii bakka wanta ta'etu ni jira hoggoramee jira maaliif kan jedhu gaaffii manatti ta'aa ture. Ennaa waanuma jiru Waaqayyo hiikee manatti dubbate bakka karaa kee jechuudha. እሺ Ennaa galateeffadhu deebitees asitti si galateeffattaa mana kee keessatti si galateeffattaa naannoo galateeffadhuti maaltu si dhibee naan jette. እሺ anuma siin jira. Eeyyee karaa mana Maala. Waaqayyo natti dubbate jechuudha. እሺ Ennaa gaafa wantichaati hoggoramuu jettu jedhuma sana immoo maaliif kun na jalaa hoggorame yaa Waaqayyo jedhee keessa kootti gaaffii natti ta'aa ture. Ennaa abbaa manaan koo jimaata qidaamee galgala kompiitara banee gaafa laalu wanti hoggorame sun hiikameera. Qidaamee galgala kamisi sitti dubbate qidaamee galgala gaafa kompiitara banu gaaf sanatti Eeyyee hiikameera kompiitara. Abeet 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 abeet. Haleluuyaa. Kan keessanis akkasumas. Lalisee wanti kun bakka isaan banaa godhaniiru hin sii gadhiifamaa naan jedhe. Innaa Waaqayyo dubbatee hin galagalu. Bakka isaan hin sii gadhiifamaa naan jedhe. Waaqayyo dubbatee hin galagalu. Waaqayyo dubbatee hin galagalu jedhee nama callum jedhee. Kamisa sana qidaamee galgala sana hiikame bareeda adda qidaamee biiroon cufaadha sanbanni cufaadha. Dafinoo ganama gaafa bane ilaalu hiikamee gadhiifameera bakka. Hiikame gadhiifame sinuma sana ammayyuu hiikame gadhiifame gifti kun maali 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 isa kana. Ameen ameen. Waaqayyo Haleluuyaa. Baga si Gooftaan galata fudhatu. Gooftaan baga Ameen si ameen. Haleluuyaa. Bara baraan hiikamee siif hafu. Ameen. Ameen. Kan bara baraa sin hiikatu. Ila ila dhaggeeffatta. Dhugaa baattiin mataan isaa raajii akka ta'e hin dagatinaa sin. La maaliif beektu sin? La abbaa ta'etu sagalee koo laayodii irraa kaasa daraa keessa namni sagalee koo laayodii irra gootaniiru maal isinii godha? Hin gaama akka. Laayodii irra hin godhina sagalee koo dhagaan jira natti dhagaamaa jira. Xinnoo ishee immoo maan jedhu beeka waan ta'eef. Maal godha bakka waanuma qalloo kana maal laa godha? Iyyaan oola bakka sagalee faarfannaaf hun ta'u buna waamuu hun ta'u anko maal maal isinii godha? Warra faarfattoota waraabdanii maa ittiin gootu kana? Okay. Muutii godhu hunda isaanii. Na hin godhina daraa keessan. Firii kadhannaarra jira waan ta'eef muutii irraa kaasee sagalaaf nama keessummaan isinii kadhachuuf isin gidduu jira. Dhugaa baatumti namni amanee fayyee kan dubbate inuma bakka amanuu fayyu dubbachuumti ofirratti dubbachuun isaa maa hidha beektu isin raajiidha. Waaqayyotu kana godhe jennee gaafa ofirratti dubbannu nuyyuu karaa biraa raajiidha. Bakka waan xinnoo tokkoof gaafa nuyi amannu Waaqayyo waan guddaa nu godha. Argitanii? Eeshi kan biraa hoo namni biraan hin jirtu dhugaa jirtu 22 taatu garuu carraa nama lama lamaaf kennina nu yeroo hundumaa. Baay'ee. Akkas taanaan ofuma asirra teenya iyyinaa jechuudha. Deemee? Eeshi. Karaa bilbilaan barbaadu walalaan hin barbaadu. Dhugaan bayina asirraan dhugaa ba'a. Tokko, lama, tokko, lama, tokko, lama. Dhugaa ba'u moo obboleettii isheen jiraan suni baay'ee mollaansoo naan qabaa jirta siif haa dhiisu gooftaan. Okay. Ani micoota kee kadhachaa Eh? Hai. Kadhannoo taasistanii turtanii godhanyaa kee takka afaan illee. Eeshi. Okay. Ishee arrabni ishii dide, dubbachuu dide moo? Kadhannaa illee taasistanii keessatti Waaqayyo galanni haa ta'u, bilbila mataa afaan ishee saaqatee dubbattee. Dhugaallee ba'i jedhee miiraa isiinaan jette, dhugaan baanan immoo dhugaan ba'a fi dhaga'eera, ofii kiyyaan kadhachiiseef waan ta'eef kunaanuu dhugaa ta'e. Gaaf kamiin dubbatte? Ishee illee arrabni ishii yaadattu asirratti miidiyaa kanarra dhuftee arrabni ishiin dubbatu ture. Isheetu namatu fidee dhufe yaadattu. Eeshi, gaaf kamidha kan isheen dubbatte? Bultii lammataa akkasitti dubbattee deebi'ee. Waaqayyos maal ittiin jedhee hiikamteetti hin dubbattiitti jedhe miti? Bishaan irratti illee kadhata taasifamee bishaanicha dhugi jedhamee bishaanicha illee dhugdee turte. Ija fisiise, ija tolchite, ergasii immoo fayyite. Waaqayyoon asuma haa galate. Gooftaan galata haa argatu. Okay. Hin hiike Waaqayyo arraba ishii. Samtee galata Waaqayyoo. Namni kabalees hin jiru miti? Bakka gooftaan uffata fayyise asumarra. Ishoo, Waaqayyoon galateeffadhaa fi yaadattu obboleettii tokko asirraan kadhataa ture. Warri gaaf sana jirtanii arraba ishiitu dubbatu ture. Arrabuma ishiitu dide, dubbachuma dide. Waaqayyo akkasittiin jedhe, bishaan irratti akka kadhadhuuf guyyaa muraasa booddee hiikamti. Hiikeeraa, hin dubbatti naan jedhee kadhannee fi gadhiisnee, ishoo baga hiikamte. Lammataatiif nan qaba. Naa kadhannee ture tura. Kanneen kiyya beeksisa keessaa namni dhibamaa jiru hin jira. Ati hin beektu naan jedhanii turanii. Akkasuma yoo bultii 3 hin fayyitu, hin fayyani booda dhukkubsatanii turan jedhee, dhugaadha. Yeroo bultii 3 turee ilaalu harmeen koo dawwaltee na dhukkuba. Du'a jala kan jira naan jette. Akkasuma Waaqayyoon kadhee, asuma guruppii irra taa'ee, yaa Waaqayyo kan jedhee, haadhi koo illee akkasuma naa baatee maan naa galateeffadha. Okay. Ati hin beektu, Waaqayyo immoo sirraan harmee keessi jalaa dhukkuba siin jedhee? Namni keessa namni xallaqamee rakkatu hin jira naan jedha. Gaafa bultii lammataa yeroon dawwalee maazarii ofuma isiitiif naa dawwaltee na dhukkuba naan jette. Maal taate jennaan garaa koon na guba naan jette. Gara egaa garaa keetti gube, deemite waldaa deemi kadhadhu, asiin illee natti waldaa deemite kadhadhu hin jiru. Harmeen kootis itti bakka erga jette waldaa deemte illee kadhata taasiste, isin illee naa fayyite. Dursa silan dhaga'eef waldaa deemin jedheen. Okay. Amma fayyaniiru. Fayyaanii qulqullaa'an. Ishoo, baga Waaqayyo fayyise. Walumaa gala warri dhugaa qabdan kanumaan xumurreerra. Otoo isin ela funyaan hin ba'uuf kaa'ee jettanii hin kenninu, kana caalaa amma kallattiidhumaan gara nama Waaqayyotti isin dabarsa. Jitaa Wangeelaa Laggasee, Daawit Laggasee isiniif kadhata. Waaqayyo baraaf jireenya kee eebbisu, nama Waaqayyo eebbifamii, yeroo gaarii. Ameen. Nagaan Waaqayyo hunda keessaniif haa ta'u. Ameen. Baay'ee natti tola. Sagalee Waaqayyoo Sagaleen hin dhaga'amu.